Magaalaa Finfinneetti sigigni lafaa mudatee namoota 150 baasuun mana isaanii saamsineerra jedhame. Naannoo koondominiyeemii Miikilaand magaalaa Finfinneetti sigigni lafaa mudateen riqichi jigee jiraattonni mana isaanii keessaa bahuuf dirqaman. Hojii geggeessaa olaanaan magaalaa Finfinnee Injiinar Wandimuu Seetaa akka jedhanitti taateen kun daangeffama koondominiyeemii Miikilaand bilookii 13 keessatti mudate. Dallaan mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi giddu galeessaa Miikilaand haala wal fakkaatuun miidhameeraa himu. Kana malees aanaa 14 keessatti gamoo amantaa tokko mana daa'immanii fi mana fincaanii irratti miidhaa wal fakkaatu ga'uun himameera. Obbo Wandimmuun akka ibsanitti mallattoon sigiga lafaa kun Hagayya 15 bara 2017 irraa eegalee mul'achuu jalqabe. Rooba cimaa walitti fufiinsaan roobeen biyyeen laaftuudhaan bishaan qabatee lixuu fi lagni kutaa gad dhiqamuu jalqabu isaati. Lagni naannoo sana jiru qarqara cirrachaa ture maddi isaa Gullallee Bootaanik Gaardii yoo tahu bishaan roobaa gamoo irraa dhufu gara lagaatti deemu qaba ture. Garuu bishaan lolaan cufamuu fi balfaan dhoqqee ta'ee daandii irra dhangala'uun akka lafti sigigaatu taasise. Tarkaanfii fudhatameen jiraattonni bakka balaa irra jiran akeekkachiisni erga laatamee booda bakka san keessatti saaxilamoo ta'aniif mariin geggeeffameera. Namoonni bilookii 13 keessa jiran yeroof manneen isaanii keessa akka bayan taasifameera. Obbo Wandimmuun akka hubachiisanitti daandiiwwan naannoo sana jiran jigee balaa dabalataa uumuuf waan saaxilameef namoota bilookii tokko keessa jiraatan gara 150 baafnee manneen isaanii saamsineerraa dubbatu. Dubbiin kun furmaata dhaabbataa barbaachisa. Ogeeyyiin Yuunivarsiitii Finfinnee akka gabaasanitti kuufamni biyyee lafa naannoo sanaa meetira 8 hanga 12 ta'uu isaatiin balaan daran hammaachuu danda'a. Furmaanni itti fufiinsaan barbaachisu bishaan gubbaa irraa gara lafaatti sirnaan qindeessuu fi bakka sochiin namootaa jiru irraa bilisa taasisuu ta'uu ibsaniiru. Ogeeyyiin akka akeekkachiisanitti tarkaanfiin kun yoo hin fudhatamin balaan dabalataan naannoo san qunnamuu mala.